Fassaruudhaan sahaabaan akkaan itti beekamee jira. Khulafaa'ur Raashidiin afuran Abubakar Siddiiq, Uthmaan ibn Affaan, Umar ibn Khaxxaab, Ali ibn Abi Xaalib. Achi boodaan Abdallah ibn Mas'ud, Abdallah ibn Abbaas, Ubay ibn Ka'b, Zayd ibn Thabit, Abu Musa al-Ash'ari. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، kabajamtoota hordoftoota TV Islaamaa، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم على هذه الشاشة الطيبة الميمونة المباركة أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Hordoftoota keenya jaalatamtoota kabajamoo, tun sagantaa teessan seenaa mufassirtoota jechuudhaan duba gartee tan TV Islaamaa irratti isiniif dhiyaattu wayita taatu, fedhinnaa Rabbii guddaatiin seenaa tana keessatti caalima guddaa, mufassira guddaa, mufassira afaan ergamaa Rabbii qulqulluu bareedaa sanirraa صلى الله عليه وسلم suuraa 70 ol Nabi Muhammadin dura taa'ee عليه الصلاة والسلام barate, Nabi Muhammadin bira taa'ee عليه الصلاة والسلام tafsiira qare, Nabi Muhammadin bira taa'ee عليه الصلاة والسلام aayanni tun eessa buutee, maaliif buutee, akkamitti buutee, kaayyoon sii maali, muraanni sii maali, waan akka taate mufassira barate, darasaa ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام, kan duba gartee imaanni isaa yoo miizaana tokkorra kaayanii, gaara Uxud guddaa kana miizaana tokkorra yoo kaayan, imaanni isaa duba gartee kan caalu jedhee Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم shahaadaa bareedduu tana duba gartee isaaf kanne. Eenyu inni? Abdillah ibni Mas'uud رضي الله عنه, qaari'a Qur'aana, haafiza beekamaa, mufassira, caalima, faqiiha, Abdallahi ibni Mas'uud. Rabbiin dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu. Abdallahi ibni Mas'uud wayta dubbatu maal ja'a duba gartee? Aniin kuni nama jahaffaa islaamawee ja'a عليه الصلاة والسلام. Aniin kuni nama jahaffaa islaamawee. Nuti nam jaha malee addunyuma tana keessa, caalama kana keessa, yeroo san keessatti namni لا إله إلا الله محمد رسول الله je'ee lafa tanarra deemu, shahaadaa tana qabatee namni deemu, tokkichummaa Rabbi dhugoomsee Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام ergamaa tahuu isaa dhugoomsee namni miilaan lafa tanarra deemu nuti nam jaha qofaa, ani jahaffaa isaaniiti ija. Maal ja'a? لقد رأيتني سادس ستة ما على الأرض مسلم غيرنا. الله أكبر. Akkas nu arkitanii jirtanii, na arkitanii jirtan, quba qabdan, aniin kun jahaa jahaffaati. Dachii tana gubbaa nuti nam jahan kana malee namni Rabbitti amanee Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام ergamaa tahuu isaa dhugoomse hin jiruu ja'a. وقد هاجر هجرتين, hijiraa lachuu, warra gama Habashaa hijiraa bahee fi gama Madiinaa hijiraa bahe keessatti lakkaawama. وشهد بدرا وأحدا والخندق وبيعة الرضوان. Duba garte lola gurguddaa kanarratti warra arkame, akkasumatti بيعة الرضوان illee warra arkame, akkasumatti lola biraatillee ergamaa Rabbii wajjin duba garte lola Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام hogganu keessatti nama arkame jechuudha. Duba gartee inni kuni isa kan Abaa Jahal mormarratti ol bahee morma isaa muree fidee Nabi Muhammadin duratti darbee عليه الصلاة والسلام. Nabiyyiin صلى الله عليه وسلم morma Abaa Jahal san wayta arke maal jee عليه الصلاة والسلام? Kuni Fir'auna ummata kanaati je. Qissaan islaama isaa, akkamitti islaamawe, akkamitti amantii bareedduu tana qabate Abdullah ibni Mas'ud رضي الله عنه? Abdullah ibn Mas'ud wayta duba gartee akkaataa itti islaamaa dubbate maal jaa? Aniin kuni namticha duba gartee kaafirticha badaa maqaan isaa Uqbatu ibnu Abi Muciix ja'amuufin re'eetii isaa jedhu gaara keessa oola. Subhaanallah. Gaara keessa guyyaa kana re'ee tiiseeti guyyatti maallaqa xiqqaa tokko harkata duba. Isaaf osoon re'ee tiisuu gaaf takka Abuubakar Siddiiqii fi radiyallahu anhu Nabi Muhammad na dhufan alayhi salaatu wassalaam. Dheebootanii hallaaffatanii deemaa jiran. Aboo mee re'eetii tanarraa dheeboonne Nabi Muhammad jaani bar alayhi salaatu wassalaam. Dheeboonneeti mee aannan nu obaasii jennaan. Jaahilummaatti yeroo san keessatti nama ajaa'ibaa ture Abdullah ibn Mas'ud maal je'e yaa aboo ani re'ee tanarraa aannan isinii ilmee obaasuu hin danda'u ani duba gartee amaanaa namaatiin narra jira. Hogguu kana nabiyyi rabbi sallallahu alayhi wasallam maal jeen haaya re'ee xiqqoo huqqattuu tan duba gartee aannan hin qabne nu fidii jeen. Re'ee silaa aannan irraa ilmuu hin taane xiqqoo nu fidi jeen fuudhee itti fide duba. Nabiyyi rabbi sallallahu alayhi wasallam re'ee san qabatee gurruu re'ee sanii qabatee du'aa itti godhe. Wayta kana duba gartee mucjizaa rabbi subhaanahu wa ta'ala re'eetii san aannan guute. Fuudhee nabiyyi rabbi sallallahu alayhi wasallam re'eetii sanirraa aannan ilmee ofiif dhugee dheebuu bahee Abuubakar Siddiiq illee obaasee saahiba isaa beekama radiyallahu anhu isallee dheebuu baaseeti. Abdullah ibn Mas'uud illee duba gartee obaasee dheebuu baase duba gartee. Wayta kana waan tahamee jiru kanarraa Abdullah ibn Mas'uud ajaa'ibe duba. Ajaa'ibe maalumaa mee yaa nabiyyi rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo san keessatti duba gartee amma amanuuf deema maali duba gartee wanni ati irratti qaraate tuni mee na barsiisi. Hogguu kana nabi rabbi sallallahu alayhi wasallam mataa isaa qabate qaala famasaxa ra'si mataa isaa qabate waqaala yarhamuka Allah rabbi rahmata si haa godhu rabbi ija rahmataatiin si haa millatu yaa Abdallah ibn Mas'uud fa'innaka gulayyimun mu'allamun فإنك غليم معلم أتي مجابرة وجئن دبا قرتي فأسلم وحسن إسلامه أجت شهادات أبتي إسلام من إساتولت قافس نبي محمد هردف عليه الصلاة والسلام قافس ربي إيمانك قلبي ساخي سخاي قافس ربي قدنا سا قلبي إساخي ستبؤ ريسي ربي سبحانه وتعالى كلام إساق وما إساخي ستك خدمة بيلدات الرقمة خدمة الرجالة المنما أشرف الخلق نبي محمد عليه الصلاة والسلام أتشتي ستر كان فتشيسي إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين ربي سبحانه وتعالى قرآن خنان أمتك القبة قرآن خنان أمتك إيسا عبد الله بن مسعود ور ربي قرآن خنان خبج عبد الله بن مسعود ور ربي قرآن برج عبد الله بن مسعود ور ربي قرآن فايس دركاسا أولك أبي جتشورة دوبا خدمة عبد الله بن مسعود لرسول الله صلى الله عليه وسلم تقاشو دورة بلداتي سوتر خنوتي أما خادمة أقرب الناس إلى نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم نما أكان نبي محمد اتلها تدوبا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ويت نبي ربي صلى الله عليه وسلم إملتو ديمو وجين ديما فراش إساء أفا مخدا خيافي خبي إساء أفسا نبي ربي صلى الله عليه وسلم ويت خبي أفتشو فلي دك خبي ساول كت إسافي ويت نبي صلى الله عليه وسلم ها جابه فلي بشان إساء خنوسا والكت إسافي نبي ربي صلى الله عليه وسلم هدو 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 خدما جتشون دوبا قرتي إني خن نبي محمد قبتشو راخن كي عليه الصلاة والسلام نبي محمد تمتن راخن كي عليه الصلاة والسلام نبي محمد خدم راخن كي نبي ربي صلى الله عليه وسلم أشار إساق ست لكيسي نبي ربي صلى الله عليه وسلم أخلاق إساق ست لكيسي إن يخل نبي محمد هردفي عليه الصلاة والسلام أقمان نبي محمد جل ديمي عليه الصلاة والسلام أقمان فأنت نبي محمد إر تركان فتن قبا تركان فتي Ka duba gartee akhlaaqa isaatiin hin wassafaminiitu jira. Duba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandaha akhlaaqa Nabi Muhammad nuuf haa kennuu jechuudha. Duba gartee maal ja'a Xudhayfata ibnul Yamaan? Maa acrifu ahadan أقرب سمتا وهديا ودلا بالنبي صلى الله عليه وسلم من ابن أم عبد جابر. Nam tokkollee sahaabaa ergamaa Rabbiitirraa hin beeku nama akka Abdallahi ibni Mas'ud, haalaa fi amalaan, akhlaaqaan, waa hundaan, hunda keeysatti kan Nabi Muhammadi fakkaatu alayhi salaatu wasalaam nama akka Abdallahi ibni Mas'ud arkee hin beeku ja'a. Ibnu Axiyyaan maal ja'a? Gaaf tokko anaa fi Masruuqiitu haadha teenya kabajamtuu, haadha mu'mintoota Aishaa itti ol seene. Yaa ummal mu'miniin, duba gartee ni ja'anin, yaa haadha mu'mintoota, mee duba gartee addanuu baasii, gaafii takkaan nu dhibee ja'anii ni bara. Haaya, gaafii isin dhibde sanas kanna. Aisha kaanat faqiihatu, Aishaan caalima turte, faqiiha turte. Wallaahi lazim, waan mana keeysatti Nabi Muhammadii wajjin hojjetamu alayhi salaatu wasalaam namni gabbaasee nu odeesse haadha teenya Aishaadha, Siddiiqatu bintu Siddiiqa radiyallahu anha wa ardaaha. Nam lama duba garte gaafii tana danu baasi. Nam lama, rajulaani min ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nam lama sahaabaa Rasuulaatirraa kan ka'an, lameen keessaa tokko dafeeti fura, ammas duba gartee wayucajjilu salaa, salaata duba gartee dafeeti salaata. Wal aakharu, tokko ammoo furaas booda aansa, salaataas booda aansee salaataa. Eenyuutu duba gartee isaan lameen kanarraa sunnaa Nabi Muhammaditti itti dhihaataa ja'aniiti gaafatan Aisha. Hogguu kana maal jette Aishaan? Qaalat: ayyuhuma alladhii yucajjilu al-iftaara wa yucajjilu as-salaa. Soomana keessa Nabiin sallallahu alayhi wasallam furaa duba gartee ni daddafsiisa. Dub Nabiin sallallahu alayhi wasallam kamii isaaniiti lameen keessaa kan dafee duba gartee furu, furaa jarjarsee kan salaataas dafee salaatu kamii jennaan, qaala: qulnaa Abdillah, yacni ibna Mas'ud, Abdallah ibni Mas'udi jenneen. Qaalat: كذلك كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. إرجما ربي نجا في رحمن ربي ومن قبل سرت هاجراتو أك عبد الله بن مسعود هجتشات رسان هجتا إسات سنة نبي محمد إردهاتا جتشور أدوبا. موقف عبد الله بن مسعود نبي محمد وجين دبر سخيسا هدود عليه الصلاة والسلام. يا خم الرادو بني خم إست خم همني خم لكست خم التين قبلات خم لكساسي هم دندو هند خيسا دوبا قرتي تكمان سيتوكا. عبد الله بن مسعود إيغا خادم رسولاته عليه الصلاة والسلام، إيغا نبي محمد اتعامني اتهدتي جلديمي، موقف هدوان هدو نبي محمد وجين دبرسي عليه الصلاة والسلام. سان كيسا قافتو كمال عبد الله بن مسعود نبي ربي صلى الله عليه وسلم قرآن نرتك أرأي جئين. ويتخن عبد الله بن مسعود مال جئين ويتخن مال جئين: أقرأ عليك وعليك أنزل؟ هاي يا نبي ربي صلى الله عليه وسلم، قرآن سرتب فما كمتين سر قرأ جنان. انظر نبي ربي صلى الله عليه وسلم قلبي إسا: يا عبد الله بن مسعود، أني بر فإني أحب أن أسمعه من غيري. نما ننتهي الراهن قرآن لقه بربادا جئين. دب سيقال qalbii imaanaan guutamte, qalbii guddina Rabbiitiin guutamte, qalbii jaalala Rabbiitiin guutamte, wayta Qur'aana irratti qaraate imaan dhangalaastee duba garte. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. ركزت ربك يا دبقتي. ويتخن عبد الله بن مسعود الرتين قرئ: فقرأت عليه سورة النساء، سورة نساء قرئ حتى بلغت، ويتان آية دبقرتي سورة نساء آية أفرتمي تكفى قبا ويتقه آية نسان تمي: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. الله أكبر. آية خنا قبا ويتانجه نبي ربي صلى الله عليه وسلم يا عبد الله بن مسعود أتشي تأبدنا نين أبد جادو achi booda waytaan fuula nabiyyi rabbii laalu alayhi salaatu wassalaam fa'idhaa caynaahu tadrifaan ijji isaa duba gartee imimmaan dhangalaasti. Yaa Rabbi, warra qur'aana qara'ee qalbiin isaa sodaateetiin jaalatateetiin guutamtee ijji isaanii imimmaan dhangalaastu hancoraan isaanii suhannaawu, yaa Rabbii kiyya nu taasisii. Mawqifa duba gartee Abdallah ibni Mas'ud nabi Muhammadii wajjin dabarse keessaa sallallahu alaihi wasallam bakki inni nabi Muhammad bira qabu alayhi salaatu wassalaam, sadarkaan inni nabi Muhammadin bira qabu alayhi salaatu wassalaam, nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam Abdallahi ibni Mas'ud kana akkamitti ilaala, ija tamiin ilaaluu ture? Abdallahi ibni Mas'ud nabi Muhammadin biratti sadarkaa guddaa qaba, kabajaa guddaa qaba, iddoo guddaa qalbii nabi Muhammad bira qaba alayhi salaatu wassalaam. San keessa maal ja'a nabiin sallallahu alayhi wasallam gaaf tokko dubbatee? لو كنت مؤمرا أحدا من غير مشورة لأمرت عليهم ابن أم عبد. Osoon nam takkaa wajji wal hin mariyan silaa amiira nama tokko hoogganaa dura bu'aa godhinaan ja'an, nam takkaa wajjin osoo wal hin mariyanne Abdallahi ibni Mas'ud kanaan godhaa je'e. Duba garte Abdallah ibni Mas'ud kanaan godhaa je. Gaaf takka Abdallah ibni Mas'ud muka wahii takka murachuuf, siwaaka murachuuf muka tokko ol bahe. Wayta ol bahe qilleensi huccuu isaa irraa ol saaqe. Wayta kana mogoleen isaa tun hedduu xixiqqoo qaqalloo qaama kana haffallata Abdallah ibni Mas'ud radiyallahu anhu. Sahaabaan itti kofalte. Wayta kana nabi Rabbi sallallahu alayhi wasallam qaqallina miila isaa, haphina qaama isaa kanatti kofaltaniihi, wallaahi maal jedhe duba gartee, miilli isaa qaqallaan kun, qaamni isaa haphiin kun gaara Uhudirra Rabbi biratti miizaana qaba jedhe duba gartee. Abaa Muusa al-Ash'ariin maal jedha duba gartee radiyallahu anhu? ها قدمت أنا وأخي من اليمن، أنا في أبوليس خيا بي يمن الراهد بقرتي رفني جعد بقرتي ما نرى إلا أن عبد الله بن مسعود رجل من أهل بيت. عبد الله بن مسعود هدو من نبي خنا سين راهن خي أما سينا أما بها أما سينا أما بها أهل بيت رسول الله سينيجي عليه الصلاة والسلام، هدو نبي محمد تي لها تريجة. عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود موقف أدى أدى صحابة رسولاتي وجين أبا تشاتوري أكما نبي وجين موقف أبا تشاتوري سنت صحابة إساتي وجينيس وأن تك تك وان ببردو هدو أبا تشاتوري سن كيسا. موقف إني عبد الله بن عمرو وجين قبا تخيسا مسروق مالجأ ذكر عبد الله عند عبد الله بن عمرو قافتك ذكر ندبتم إنه عبد الله بن مسعود خناتيتو عبد الله بن عمرو بيرتي دبتم هقو خنا مال جي صحابتي ذاك رجل لا أزال أحبه. سندوبا قرتي نمان إسا جالت شراهن دين نمان جالل إسات بوجي أميجرو ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إيجا بعدما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إيجا نبي ربي خنجأ أجئهم بودا نبي ربي مالجأ استقرئوا القرآن من أربعة، قرآن نم أفررتك أراء من عبد الله بن مسعود فبدأ به. عبد الله بن مسعود إيجا نم أفر الراك أراء سنرا عبد الله بن مسعود الراك أراء سالم مولى أبي حذيفة إسراك أراء وأبي بن كعب الراك أراء ومعاذ بن جبل إسراه اللي أراءه جئتي نبي ربي صلى الله عليه وسلم. دوبا قرتي أكنتي رقابه. موقف إني عمر بن الخطاب وجن أبو خيساه مال جاء قافتك عمر بن الخطاب إسافي عمار بن ياسر قام كوفات التئر جدو بقرته Biyya Kuufaatitti ergee, "Innii qad ba'astu ilaykum Ammaar ibn Yaasir amiiraa." Ammaar ibn Yaasir amiira godhe, wa Abdallah ibn Mas'uud mucalliman wa waziira. Abdallah ibn Mas'uud duba gartee waziiraa fi barsiisaa godheetiin isaan lachuu ummata duba gartee sahabaa Nabi Muhammad alayhi salaam, sahabaa gurguddoo, sahabaa qaalii irraa turan, duba sahabaa akkaan duba gartee sadarkaa gurguddoo qaban. Wallaahi, duba gartee isaan kana isiniifin erge, osoon an akkaan itti haajamuu, duba osoon akkaan qocollo fedhu, osoon an akkaan itti haajamuutiin Abdallah ibn Mas'uudii fi Ammaar ibn Yaasir isiniif ergee jee duba. Haal Abdallah ibn Mas'uud ma'a al-Qur'aan. Sahaabtichi Nabi Muhammadii wajjin jiruu bareedduu dabarse. Sahaabtichi Nabi Muhammadii khaddamaa alayhi salaatu wassalaam jiruu tana dabarse. Sahaabtichi Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam irraa qara'aa jiruu tana dabarse. Haalli inni Qur'aanaa wajjin qabu haala akkamii duba garte? Abdallah ibn Mas'uud maal ja'a? Inni kuni duba gartee Abdallah ibn Mas'uud nama akkaan sagalee tolu wayta Qur'aana qaru. وهو أول من جهر به بمكة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Namni Qur'aana kana Nabi Muhammadin boodaan Qur'aana ifa baase Abaa Jahal fa'a, Abii Lahab fa'a, Umayyah ibn Khalaf fa'a duratti sodaa takka malee qara'e Abdallah ibn Mas'uudi. وكان رضي الله عنه عالما بتفسيره. Nama akkaan tafsiira illee beeku duba garte. Masruuq irraa odeeffame, قال قال عبد الله رضي الله عنه. Maal jedhe Abdallah ibn Mas'uud? والله الذي لا إله غيره, Rabbii isaan malee haqaan gabbaramaan hin jirreeniin kakadha, ما أنزلت سورة من كتاب الله إلا أنا أعلم أين أنزلت. الله أكبر. Suuraan takkalleen Qur'aana keessatti hin buune, buutee hoo eeysatti akka buutu, eessatti akka buute ani beeku malee. ولا أنزلت آية من كتاب الله إلا أنا أعلم فيما أنزلت. Aayanni takkalleen, aayanni takkalleen duba gartee Qur'aana keessatti hin buune, maal keessatti akka buute ani beeku malee. ولو أعلم أحدا أعلم مني بكتاب الله تبلغه الإبل لركبت إليه. Osoon silaa duba gartee nama Qur'aana Rabbii narra beeku ni jiraa beeke, osoo duba gartee gaalli amna dheeraa nama deemsisee itti nama geesse dhaqeetiin irraa baradhaa duba. Gaaf tokko Nabiyyi Rabbi sallallahu alayhi wasallam Abdallahi Mas'ud bira duba gartee tare osoo inni Qur'aana qara'u. Hogguu kana Nabiyyi Rabbi dhaggeeffate. Achi booda Nabi Rabbi sallallahu alayhi wasallam maal jedhe? من سره أن يقرأ القرآن غضا كما أنزل. Akka Qur'aanni kun buufametti namni qara'uun isa gammachiisu, فليقرأه على قراءة ابن مسعود. Akka Abdallah ibn Mas'ud qara'u, qaraatii isaa tanarratti haa qara'u jedhe Nabi Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Riwaayaa biraa keessatti duba gartee namni Qur'aana akka inni buufametti tolchee bareechee qara'uu barbaadu Abdallah ibn Mas'ud irraa haa qara'uu je'eeti Nabiyyi Rabbii sallallahu alayhi wasallam akkasitti ragaa baheef. وعن شقيق بن سلمة قال خطبنا عبد الله بن مسعود. عبد الله بن مسعود gaaf tokko خطبة nutti godhee ja. Maal ja? والله لقد أخذت من في رسول الله صلى الله عليه وسلم 77 سورة. والله, afaan Nabi Muhammad urgaawa bareeda qulqulluu sanirraa suuraa 70 wahin baradhe. Nama Nabi Muhammad dura taa'ee alayhi salaatu wasalaam afaan Nabi Muhammad mubaasharatan duba face to face nama taa'ee Qur'aana Nabi Muhammad irraa fuudhe eenyu? Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Mufassira guddaa ture, caalima guddaa ture Abdallah ibn Mas'ud. Reefu dubban suuraan takka illeen hin buutu, maaliif akka buutu beeku malee. Aayanni takkan buutu, eessatti akka buute, maaliif akka buute, maaliif akka deemtu, kaayyoon takka muraanni aayata kanaa maali, Abdallah ibn Mas'ud beeku malee hin taane. Yaa kabajamtoota jaalatamtoota obboleen Islaama, Rabbi jaalala Qur'aanaa qalbii keessa nu haa naqu. Rabbi warra Qur'aana qara'ee hojitti Rabbi nu haa godhu. Rabbi warra Qur'aana qara'aa halkan ittiin dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Warra Qur'aana duba gartee Qur'aanaan hogganamee deemu Rabbiin kiyya nu haa godhu. Sahaabtichi kun suuraa 70 fi wahi afaan Nabi Muhammad dura taa'ee fudhate alayhi salaam. Kabajaa tanaa oliitii hafe wahyii daayireektilii Nabi Muhammadii dhufte Jibriil irraa. Abdallah ibn Mas'ud duba gartee irra caalaa ilma namaa ashraful khalqi alal itlaaq. Namni Nabi Muhammadin caalu hin jiru. Isa dura taa'ee qara'u. Waa tolee Nabi Muhammad sheekha isaa ta'u alayhi salaatu wassalaam. Waa tolee waa bareedee Abdallah ibn Mas'ud darasaa Nabi Muhammad ta'uun alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Allahu akbar. Suuraa 70 wahi afaan Nabi Muhammad irraa fudhate Abdallah ibn Mas'ud. Wallahi laqad alima beekee jira ashaabu nabiyyi sallallahu alayhi wasallam sahaabaan Nabi Muhammad beekanii irratti waliif galanii naaf mirkaneessanii jiranii annii aniin kuni min a'lamihim bikitaabillaahi wamaa ana bikhayrihim. Allah unzur ila tawaadu unzur. Sahaabaan Rasuulaa irratti waliif galanii naaf mirkaneessanii jiran aniin kuni kitaaba Qur'aana isaan hundarra akkaan beeku. Isaan hundarra akkaan fahamee jiru wamaa ana bikheyrihim ani immoo kaniin isaan caalu tahee hin arkamne. Ragaa isaan bahaniifillee himee qoodallee duba gartee isaaniif kaayee jechuudha duba garte. Sahaabtichi kuni darasaa hedduu taabiciyyoota hedduu oomishe duba garte. Si galee arraan tana qaraatii Qur'aanaa qaraatiin hafsii tan nuti qaraanu tuni gama tokkoon duba gartee gama isaa deemti duba qaraatiin hafsii tun. Si galee qaraatiin Aasim qaraatiin Aasim nam lama qaraasee Aasim hafsii fi shucbaa qaraasee duba. Si galee so qaraatiin shucbaa Abdallahi Mas'uuditti galtii jechuudha. Qaraatiin Hafsii ammoo eenyutti galti? Aliyyi ibni Abii Xaalibitti galti jechuudha. Duba gartee sahaabtichi bareedaan Rabbiin Qur'aanaan sadarkaa isaa ol kaase kuni akkuma ilmi namaa addunyaa tanarra jiraatu jiraate jiruu isaa guutuu Qur'aanaan duba gartee dabarsee gaafa ajalli isaa gahe duba gartee isaa Qur'aana duba gartee qaraasisu aalima meeqa oomishee qurraa'a meeqa oomishee mufassira meeqa oomisheeti addunyaa tanarraa duba gartee rabbi isaati wajji wal qunname rabbi khaatimaa nu haa tolchu obboleen kiyya kan islaama. Wafaatu Abdillaahi ibn Mas'uud. توفي عبد الله بن مسعود في المدينة سنة 32. عبد الله بن مسعود مدينة تدو مدينة نبي محمد تدو عليه الصلاة والسلام سنة 82 وقيل dhiifama sanaa 32 dhiifama hijiraarraa sanaa 32 du'e waqiila sanaa 33 du'e warri jedhus ni jira. Wadufina fil baqiic baqiicitti duba gartee awwaalame qabrii baqiic masjiida madiinaa dura tan jirtu duba gartee achitti awwaalame. Wakaana cumruhu yooma tuwfiya bidcan wa sittiina sana gaafa duba gartee du'e umriin isaa amata 60 fi wahii turte duba gartee. Rabbi dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu. Nutillee duba gartee karaa Abdallahi Mas'ud deeme san nu deemsise jannata keessatti ollaa isaa nu haa taasisu. Sagantaan teenya seenaa mufassirtootaa tan guyyaa har'aatiif qabannee dhiyaanne asirratti dhaabbatti. Sagantaa itti aantuun hanga walitti deebinu kheyriin nuuf tura. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Seenaa warra Qur'aana fassareetu jira. Seenaa mufassirtootaatu jira. Seenaa ummata kanaatirraa dubbachuudhaaf deemna. Diinni kuni amaanaadha. Fanzuruu amman ta'khuduunahu. Nama amaanaa tana nama diinaa kana irraa fudhattan laalladhaa jedha. Qur'aana fassaruudhaan sahaabaarraa nama 10tu akkaan itti beekamee jira. Khulafaa'ur Raashidiin afuran Abu Bakr Siddiq, Uthman ibn Affan, Umar ibn al-Khattab, Ali ibn Abi Talib. Achi boodaan Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Ubay ibn Ka'b, Zayd ibn Thabit, Abu Musa al-Ash'ari.